Ooyte. Kottu mee giftii koo. Tole tole. Hojii qabattee turte? Ee manuma qulqulleessaa. Taa'ime. Isinuma bira moo? Galaane. Taa'e Rakkoo qabu irra deddeebistee na Wajjibsiis mata. Rakkoo hin qabu wala. Tole teetee koo. Rakkoo hin qabu. Kanaaf obboleettii koo takka hojjettu duwwaatti of hin ilaalin jedhe sitti miira. Waaqayyo si na eebbisu. Rakkoo hin qabu giftii. Garuu Oo ati nagaadha kaa. Nagaa. Dhibeen hin jiru. Mucaa kana argitee Obboleessa keessanii kan bareedaa. obboleessa jettee. Ayi galuu. Atoo maan beektu sila? Siin galu siif haalli. Dhuguma immoo. Inni hin bareeda moo hin bareedu jettee? Akkam bareeda. Isin iyyuu fakkaatan nama funyaan taayyuu. Na fakkaata. Ee dhugaa. Warri babbareedoo wal fakkaatu iddoo hundumaati. Kanumaaf. Ee kanaaf gaashee ittiin ol argattan mee warri babbareedoon. Gaashee hojii wal fakkaannaa? Natti bare hin bareedu isaanis. Hin bareedu. Ee dhugaa. Miti gaariidha bareedinni isaallee gaariidha. Amma iddoon ta'e iddoon deemuun qaba. Kompiitara kana adaraa naa kaa'ee yoo inni dhufes isatti adaraan argisiisin galu. Tole. Maal? Icciitiidha kun. Naal kaa'ee ittiin kennin ittiin Tole. argisiisin Tole. bakka gaarii naa kaa'ee Tole. kana kompiitara kana immoo adaraa naa Tole. kaa'e. Maal adoo? Naa kaa'e. Akka Lafa ittiin lubbuu koon argisiisin isinii ka'a. adaraa. Akkas si amanu akkas si jaalladhu beektaa. Anoo beeka. Beeka dhugaa. Eeyyee. Tole. Tole teetee Adaraa koo. kun argisiisin. Tole. Kaa'e. Dhuguuni? Ngubu. Jirtu mee? Maallee mamaa taate? Maali Turte. karaa cuccufaa ta'e? Turte baay'ee. Anuma deemu bahuuf koo ture. Nurraa sin Deemuuf jechaa jira hojii. Hojiitu baay'ee. Maarree karaan cuccufaadha. Ani deemaan jira. Yeroo baay'ee naa bilbila. Miti? Ee, Eessa hojii? Hojii. Hojii ariifachiisaa wayii jira. Gaariidha. Kanaaf. Eessa hojiin gaariidha. Ee, Galoo. Oo. Galoo koo. Ooko. Laaqana nyaadhaati isaafis kenneetis nyaadhu. Ankoo naayitee tamni. Isinii dheeree Ee. gorsaa keessan Ani kaa'e. achumatti nyaadha. Addunyaa ture. Jecha. Turte. Isii eegaa ture. Karaa Garaan cuccufaa ta'e. Bakka rakkoo qabu isinis nyaadhaati. Anis achumatti nyaadha. Tolee. Jedhe qaba. Nyaadhaa moo. Haa ta'u ayyee. Galuu koo kenniif borsaa koo sanaaf keessee. Achi kutaa siree Naa isinii keessee fiduu? qabne ayi na fudhadha rakkate na fudhadha. Tole teekoo. Gaashi. Njoortan bakkee keetta. Maarree aduusaa. Aduusaa oolma. Kana xaxxaaduu fedhee miti. Nama isaan fedhee nama reebu naa xaawutti ta'a. Ilaamee jiruudha. Akka gootanii waan ta'e tokkoon isinitti hima. Maaloo? Waan asokkan wantichi citiidha. Asokkan yeroo isaan sokkan inni isinitti hima. Maalidha maaltu ture? Waan hama ta'edha jira. Hin qaqqabdu. Isinitti hima. Rakkoo jira moo? Rakkoon hin jirusi. Jiras. Hin dhiibus. Maal jechuu barbaade? Anoo asokkani. Isaan asokkan. Isaan asokkan. Isaan asokkan. Dhugaa isinitti hima. Waan baay'ee waan isinitti himu jira. Galaani. Oo. Maal rakkoo jira irratti misii jira? Rakkoon rakkoo baay'ees miti. Garuu gaariidhuma immoo wantichi baruus qabdu waan ta'eef isinitti hima nu goota. Galoo galaane Oo. deemaan jira beekaa. Dhuftanii? Laaqana dhiyeessi dhufe mee dhiyeessi Nan dhiyeessaa jira. Akkas jaalladhu mana raanfatee. Laaqana dhiyeessi kaamayyuu maal hojjettare? Tole anoo kana hin xaxxara kee. Eeshaan deemeera gaa. Tole. Hirbee. Hirbee haadha. Nan dhufa gaashee. Haa ta'u haa ta'u. Tole. Maal ijoollee maaltu ta'e mana kootti? Maalidha wanti isheen afaan keessa qaqqabattu kun maalidha? Gaa kumaa turtu. Dhiistee dhufte moo hin raanfattee? Isaan waajjira dhaqu miniin sobu malee. Haa? Icitiidha garuu. Maaloo maaloo? Himee anoo dhugaadha gaashee. Na gaddisiiftan. Maal? Obboleessi koo tokko natti fakkaattu dhugaa waaqayyoo. Maaliif boosaree maal taate? Ilaa Obboleessa kee kee. kana yaan banan mala asii immoo asiin turee Asiin? babbanaa turte. Ee ilaa ilaamee gurbaa kana laalaa. Adaraa immoo naan jette adaraa immoo hin dubbatinaa. Ilaa gurbaa kana argaa jirtu saba Maal bareedaa kana. maal ta'e? Fira keessanii Lakki. Duruun gatti. Si'a tokko maayit si'a tokko maayit. Kana moo? Ee hin duuteen jedhee man. Achi bilbilli wayii tokko immoo bilbilame. Uff itti uffa aloo utuun suura kee ilaalee taa'ee dawwalte. Maal jechaa jirtaa galaate? Ilaa Waaqayyo na kaa'een taa'een. Innaani aloo itti ooyide sagalee isaa immoo guddistee. Aantiin koo moo? Aantii innaani amma waajjira naqadheen baati namittiin osoo hin dhufne. Anaan namitti jette Waa akkasumattiin ituun suura kee ilaalaa jiru immoo bilbilteem nan dhufa ammuma na eegi na eegi innaan Isa kanarraa ilaafa kana geetti maatti maatti innaani bicha dhungatte egaa. Ma eenyutu aantiin koo moo? Ishee mamma dhuftee adda sobdee sin dhungatte jaalala soba innaan dhufaan jira sobee waan jiran naqan jedha kana immoo itti firiijii keessa kaayyan jette. Kam? Kana Dogoggoraa jirta Aliis Galaanee. ina innaan Isheen inni baay'ee jaallatti. Akkasittiin hima innaani. Dhiisi lakkii. Wayyoo gaasheen koo wayyoo wayyoo nuutan isin nama keessaa na ajjeesu maaluma ciici kormee mana kanatti isin argee laa wayyoo. Qabatti koo hin boo'in. Obboleessi Hin boo'in koo maalidha maal? Natti mi'een naa galaan jiru wanta taasaa jirtu maalidha? Isin horiitiin waliin caaltan eegee dhabdan malee dhugaa waaqayyoo laani. Ayyoon kan sumati akka sibiila kanaa naa goggogsula. Himee gaashee maal goote beektu? Ani jechuudhaaf ani amma obboleessa koo tokko jira. Obboleessi koo sun fuulli isaa kun isin qurruteedha. Ani mana akka kanatti itti taphattee itti taphattee qilleensa irratti hambiftee baddeen isaa hojjettuu isaa fuudhe dhugaa akkasin akkas taatan tasuma hin barbaadan. Na isheen kun immoo abiddee qullaa deemti hin argine. Maal amma? Asitti uffattee deemti. An kompiitara raanfattee deemteen see naa kaa'e sin jettee. Oos akka iji isaa kana nagarree. Anaan moo? Iji isaa akka nagarree. Anaan akkasitti? Firiijii ishii hojii dhatte deemee gaashi tolee gaannis na sakaan fuuteen nattu yeroo kaan ol fuutee dhatti tis tis godhattee itti diddibattee. Kanaaf Hojaa jechuudha. isaa fideen isinitti agarsiisa. Kanaaf jechuudhaaf kan isheen nyaata anaa wajjin nyaachuu dhiistee hidhattee deemtu Nyaata jechuudha. isin nyaachuun iddoo ciisichaa iyyuu ani isaa wajjin ciisuun na sururaa jira. Akkasiin jettan? Lafan ciisa kana booda na Kanaaf dhukkubee. dhukkubaa era naani gadameessi kun dhukkubaa jettee achi galagaltee dhiiste yeroo Akkasii hundumaa. lafa ciisa naan jettee na dhiisaa itee cubbudhaan jedhu. Maali cubbuu maaliiti? Cubbuu maali? Isa kanaa jiruun hin fakkaanne. Ammoo jaallatu laga tokko bishaan laga tokko kiyaamoo haayisee. Akkasiin jettan? Ettee jechuudhaan ettee malee natti maa oolte ani immoo garuu rakkina kottaa ammaatu malee tuun bilbila qabaadhee sagalee isaa waraabeen kaa'an ture. Garuu maaliin godha ree soo rakkinaa fedhe mana namaatti gale baay'ee sin rakkadhu garuu maal rakkin hangaa ishee dhugaa amma dhaqeen kana deebisa akka gootanii injeeqaminaa injeeqaminaa sin injeeqaminaa injeeqaminaa maali ani isa isheen ofuma itti of gulaaltu na dhibee mituu taalleen tolti ta'e nama qamisii erbeeffatte pheel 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 ani mana kiyyaadhaa qumxaa asitti ani ishee caalaa hin beekan ture waan hundumaa garuu har'a naafa darbuufanii Dhugaa jedhe. gola namaa keessa wanda biitii kana uffadhee bil bil biledha malee qaban itoo argite qabala uffadhee agarsiisa. Qabda taanaan uffadhu natti agarsiisi kaa'ame. Dhugaa rabbii qabala. Foon baay'ee qaba. Eekka Isa kana immoo eessaa fuutee dibatte? Isa kana nuu kanumaan baay'ee qaba. Akka gootani isin sammuu keessan hin jeeqinaa. Hin jeeqinaati dhaqeen kana baay'ee dhufa. Nan beekis. Dhuguma duutan. Dhuguma duutan. Ana ajjeesu. Ayi gaashee. Dhiirri gowwaadha. Malaaf malli jira, mucaaf harmi jira. Akkuma jedhani nageedha kun dhufe. Dabareen isaa dhuma nagee. Utuu namaan akkas na gooti ijoollee kun. Utuun akka ofii kootti jaalladhu ofii koo caalaatti jaalladhu. Wayyoo aanti, wayyoo, wayyoo, wayyoo aanti. Ayya Rabbi, ati garuu beekaadha. Ati moo siin sin gorsani, qararanii sin dhoksani, buqqisanii sitti agarsiisani. Ati moo, ati moo. Ayi, maal garuu maal amma biraa jira nama. Waaqayyos kanaaf dabarsee kootti kenne. Kana bal daangulee daangus daangulee. Kana gangalagalcha har'uma galgala gangalagalcha kana. Abbada gaala abbada. Kana wanta solloqqee. Haali ijoollee keenyaa haali ijoollee keenyaa kan qabdanii afaan kee afaan sii qabee. Galaane! Galaane kottu mee! Kottu. Nan ta'a. Taa'i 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 maali? Nan ta'a maali mana keeti maal? Dhuguma mana kooti. Ati akka akkam akka ormaatti ni ilaalaa jirta moo maalidha? Isheen akkuma ormaatti ni ilaala dhugaa. Namni abbaa manaa isaaf hin taane naafis hin ta'u. Orma naafis. Amma isa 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 rakkoon qabu. Waaqayyo falmaadha waan ta'eef karaa kan biraa naa falmaadha naafis. Si dhufee mana na kaa'uun koo maal? Kanaaf ati wal beellamne? Hin beellama. Wal beellaa na. Beellama waaqaati. Beellama isaati. Ati immoo Ija isaa of lillixi. hin caaltati. Sun uffadhee moo? Akka ishee hudduun darbadhu immoo sanatti. Sanatti jiru iyyuu marmareen kaa'a malee waan inni natti hin jirre gama buute gama nan buusamu. Dhugaa. Ayi ayi si ayi uffata uffata qabattee mati. Qaba Uffata jijjiirra ture yeroo hundumaa uffatuma tokko uffatan. Dhaqeen uffadha. Dhugaan dhugaa jechuudha. Ituu isin hin dhufinidha bareedee isa isheen ofitti diddibdu anis qaba. Yoon barbaade kan ishee akka Qabdaa? isheen taatee kaate isin ittiin agarsiisa. Yoo ta'e illee maaltu na rakkisa beektu? Mataan kun ergan gaafa dhufee filis naan hin jedhu. Hojiisti baay'ee. Hojii maaliin natti baay'atu? Hojiin ishee dhiira ilaaluu dhaqa footoo hin taa'e ilaala footoo dhiiraa mana ilaala cal jedhe. Ati koo? Mana hin xaraga yoon jedhe kottu isa kana ilaali jettee na waamti. Yoon gola lixe kottu isa kana ilaali jetti. Gosa meeqa natti agarsiisti dhiira. Ani utuun jaalladhu utuun laphee laphee koo Baatii mataan jechuudha mataan koo gogee mindaa isa fudhattu. Akka gootu isa miindaa'i inni achi taa'u. Ammaa fi dibata mataa'i kan fudhadhuuti. Wayyoo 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 gatiin keessan beela baannu waaqayyo isiniif haa kennu gooftaan isiniif haa kennu. Amma ati uffata qaba jettee? Qaban uffata babbareedaa. Uffata sitti agarsiisu? Tokko natti agarsiisu. Dhugaa? Maal isaan boqu cabsee taa'anii waaqayyo naa banee raawwatanii Gaashiyyee! Maaludha? Isheen caallee maal? Maal? Ay meeqa? Ganaadha yoom? Yoom argitan isa isheen dhaqa? Maali isheen ofitti ofirratti qotte? Ofitti Isheen fishee? dibattu laalaasin. Kana bareedduu akka bareedduu ta'uuf waan isheen hin godhin jiru. Kan akka goote. Ganaan akka ishee caalaa bareeda laalaasin. Ana okkee ishee bareedduu si deemmatu. Isaasin. Garaagarummaa qaba garuu silaa ammayyuu. Wayyaan moo? Wayyaan kan nama nama godhu. Nabbadee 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 maal kun? Waasi iddoon isinii bareedaa turaa maal xiqqoo obsaa. Ani sitti agarsiisuu kan. Misooma wala. Kana. Misooma wala keenya. Isa kana jalatti dibdi waan isaan irraanfadhe malee dur qabaa inni hin qabu immoo inni isa duriitti amma la isa kana immoo akka gooti la. Filtiin kan sheeraan kun hundumtu kan illee qalliqatte kaan ittiin dhiira goyyoomsaa olti ilaalaa sin. Kas gooti kana immoo moo akkam gooti? Kas gooti. An kan hin jedhu baay'ee ma fokkistu jechuudha kan dibatan tanaan. Isiniin nuuf ne gaashe. Gaashe dhugaa isiniin nuuf. Kana immoo akkas gooti la. Isa kana dibatti la. Kana inni ishee ababaa fakkaatti sobdee echaa baatu. La. Malees gargar. Nabbadee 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 abeet abeet abbaa ayyaanaa guutaa abbaa ayyaanaa guutaa maali ta'a? Kana immoo pis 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 godhatti. Nama biraa fakkaatte. Foolisaa dhagaan hin godhatu. Akkasii jedhe. Isiniin bareedna gaashee. Kan fuulli asirraa. Maaloo gaashee maaloo maaloo isaa biddeen koo amma erga isin teessan isaatiin meeqa ta'a meeqa ta'a anoo akkuman bareedu akka isin na ilaaltaniif. San jenne san jenne qoy. Maaloo miti akkasitti na argite dhugaa isheen ikkoo jechuudha nama maalii isinitti fakkaatte. Maal goota amma amma hin dhume. Amma hin bareedaane. Ofirratti fiddeen. Ani durii isheedhaaf hin yaadaa isheedhaaf hin karoorsaa buusee baasaa amma garuu subatti naannee hundi isaa iyyuu. Maaloo gaashee tokko sin jedhe. Akkas miti ilaali. Yeroo akkasitti bareeddu. As Laphee koo ba'uuf kaate, ba'uuf kaate. Baasnaa. Maaloo maaloo. Shaashichi mataa namatti ajeesseera. Mataa koo ilaalaa duras gaa amin ammas dhufe. Rakkoon qabu dibata kee bitattaa? Isa booda. Likaakoo. Maali maaloo nama biraatti fakkaatte? Isheen utuu fuula dhiqatte ganama bareeroo isheen kaatu meeseeraan ilaalaa. Isin hin agarre gaasha. Amma kottuun sin jedhe amma. Amma amma hin dhufti sa'aatiin ishees ga'e. Maali amma mee amma mee. Sa'aatiin ishee. Amma raasee dhoo maali? Sa'aatii maaloo gaashee koo akkas hin jedhe naan amma raasee sana jibbe. Kana ni Sana isaanii. jibbe akka gootani yeroo isin dhuftan immoo kana caalaa kan biraa fadheen bareedee isinitti agarsiisaati akka gootani. Kanan dhiise deemaa deemu. Ee amma. Maali nyaatamaa moo? Kun nyaatamaa maa? Ina faatiittu beekaa dhuftee mooyi nu qalti nu qalti billaadhaan. Kanaafiyyuu akka gootani yoo isheen turte isiniin bilbilaati. Maali naa akka gootu? Egaa akkas ta'e immoo kanaan naa bilbili. Bilbilli koo kunoo Isa kana? Isa kanadha. Kanaan naa bilbili. Tole. Dafi adda baasi naa bilbiliiti. Qophaa'e deebi. An dhufee naan Kan biraa fadheen isinee. kan biraa uffata. Foonayyo. An dhufee naan kan biraa uffadhus. Kana bichaadha dhufee naan. Haa ta'u. Eh? Haa ta'u. Jabaatu. Maaloo maaloo. Isheen beekaa lama shaaraa jira isheen. Nanii ka'e. Hin taatu. Eh? Bifa bifa hin qabdu. Dhannaaf dhanna hin qabu. Maali? Mukatu isinitti qabate gaashee koo. Mukatu. Kana mana namni dhaabaa kana. Baraanuun nu kana caalaa guddaa qaama jiru. Naa dawwali amma naa dawwali amma. Tole anoo nan bilbila. Nan Guddaa bilbila. tolu. Nan bilbila. Nan tolcha. Nan bilbila. Yes yes yes. Nan buufadhe. Nan buufadhe maal dadhabdi. Seqaa haadha isheetii kana. Ganaa waan baay'ee iyyuu masa isheetii godhanii itti daddabalee. Birrii koo isan kaa'e qinaatii ilaa kenne. Kan wajjin duraan immoo naa ergisetti. Ergisee haadha ishee agarsiisu. Uffeetu mana footoo dhaqani. Oh my God. Manicha immoo sirreessine na fixxiidha. Galoo. Galaanee. Ooko. Maal taatee mucaan kun immoo mana kana waan tokko gootee jirti sirreessinee sallee. Galaanee. Ooy teetee. Maalli manni kun sirreessinee akkuma sira deemetti jira ooti maal maal taate? Anoos isin gadi baatan iyyuu. Eh? Nan ciise na dhukkube. Maalli maal taate maal keessa dhukkube? Ilkaan. Ilkaantu si dhukkube? Ilkaan duruma. Mana yaalaa deemnuure? Waggaatti tokko natti na qabaa. Eh? Isuma na sardeen naanan isaa jedhe gola noolee iyyuuti. Mana yaalaa deemnuure amma ka'e mana yaalaa deemna mana yaalaa deemuu wayyuure? Amma galtaniittu isin kana booda hin baatan. Amma nan ba'a dhimma wayiitiif hin deema. Naaf ni ka'a laaptooppii koo isa keessa. Firiijii keessa. Firiijii keessa? Maali galuu? Os, Guyyaa meeqa? isin. Firiijii keessa dhossi taaree guyyaa meeqa sitti meen? Ni lallaa. Isatti gurra dhukiyaa baaseera. Ash, haa ta'u meenaaf ni garoochi keessan kaamu lammeen tabalaa shaamu. Firiijii keessa akkamittiin taa'u? Hin bada. Mastaawatii qabamni? Dhuguma ta'uu hin bada. Wuy, galaanis maal taatee babbaddeetti irraa? Akkuma warra kaanii taatee taatuun ishee jaju. Wuy, wuy. Namni taataara galfatanii jiru. Maaloo nan komatinaa. Nan komatinaa dhugaa. Natti hin argisiisne mini namichi kan dhufne hin dhufne teetta. Hin banne sin ilaalles mini. Anoo. Wuy galaanee, wuy galaanee, wuy galaanee. Dhiifama naa godhaa bara. Ay mana yaalaa deemna. Amma mini ammaa si fooyyee qaba. Ishaan amma deebi'ee nan deemaati. Dheerattuu. Taa'ee kottu qabu. Tole. Galuu koo amma iddoo ta'e deemaa sila sitti haasa'ee ture. Nama wayiin arguuf deemaa jira. Ati ilaanaaf hojjettu akka hojjettu tofin ilaalisiin jedheera. Tole. Ati obboleettii koo tanaaf iccitii guddaa ni qaba. Kanaafuu amma deemeen dhufa yoo inni dhufe silkii bilbilatuu dawwalamee fi waamamnaan deemte galteetii hojiidhaaf naa jettaan. Tole. Ammam turtu isin hin turtu? Maalni ati garuu sirriidhaa Ilkaan koo du'eera fuulli koo sirrii. Maal adda sa'aatii mana amma deemee irratti akkas dhukkube? Qoricha dhaqee si fidee dhufu? Galgala dhuftan naa fiddanii dhufu. Si fidee dhufu? Ishee haa Naa bilbilaati. Eh. Kana yoo qabdanii bilbila manaa. Bilbila manaa maaf kan koon dhabaaree kan koon dhabaaree galaana haasaan kee sirrii miti har'a wayyaa dikee tasa naan galle. Anoo nan ta'e nan ta'e sanituu mana kanan sirreessini isin natti dhuftani. Ay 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 manichillee kan koon natti fakkaate mana namaa waan hin seenne natti fakkaate. Ala akkasitti Galaane uummataa dalagaa. ani jaalladhu la waan akkasii sitti meera jalqaba gaafa seentus an garuu sababa si jaalladhuuf Atanaafi hojjettuu duwwaa miti. Akkasitti tuffin ilaali. Hundumtu qulqullaa'ee. Namni akkamina haala lammatatti hin deebi'u dhugaa. Garuu kun borsaan koo see xiqqashu sana naa fidme nan deemaati. See keessaa waa diddibadheen deema. Tole. Kana hoo fuudheen deema. Kana qoy. Achuma. Dhaqi naaf dibama. Tole. Tee. Abee galaanee. Kana dibatteetiin itti na dhoksitu. Kana amma laa kana isaarratti dibateera akkas goona. Rakkoo qabu maal yoo dibatte maal ta'a yoo dibatte maal ati ormaa ibsitti meera akka ormaatti of hin ilaalini. Anaafsi iccitii guddaa waliin qabna. Kanaafiyyuu waan tokko iyyuu. Siniin qabadha. Ishi ishi gal. Tole. Uffata kana jijjiirradhu moo kanuma? Noon bareeda maaloo ta'e. Bareeda Bareeda dhugaa. Dhagna keessan isa adii bareedaa kana bakkee baasa. Natti haa galanne kun. Tuma kanuma Ayi garuu. uffatiin yeroo nurra darbu. Maal hin uffattaa? Ganaadha yeroon kee hin uffattaa. Atumti iccitii kana sirriitti naa qabi malee Tole. sin uffachiisa. Tole deebi. Sin uffachiisa. Tole. Jechi jira jira. Nan deema. Waan sitti hunduma isaa adaraa. Kana amma dhaqee naa dhossi. Tole. Adaraa. Deemaan jira. Baay'ee yeroo natti deemeera. Hin turtuu siin? Baay'ee sin turu. Sa'aatii sadan lamaan tokko yoo natti fudhate. Yoo isaan dhufanii. Mana kana immoo akkasitti akka dhufeen argine garuu akkuma taate taate. Tole. Tole deetee ko. Nagaan nagaa. Ishi garuu Tole. jabaadhu gaa. Tuma amma kanallee qabaattee na naasu. Kan ammas jaarsatti nan agarsiisa. Ammaa kana immoo itti fayyadu. Seqaa haadha. Bilbilaa fi. Amma bilbiluu hin qabu bakka. Kan arginaan immoo citaa mara. Ayyaashii har'ammaa dhiisida. Meerudhaan sirreesse. Qodaa ishee immoo gaggattee bara ishee arginu. Waan waan tokko hin beeknetti fakkaata fakki. Ergaashee. Maali? Areeduma isaa tokko immoo murmuranii na nyaatanii. Maali kun immoo kanallee. Maali inni hundi dee. Alo. Alo. Alo gaa. Kottaa, kottaa isheen amma immoo nama kan biraa birratteeti. Kottaa qofaa kuula amma muuza silaa caalaa bareedee jechuudha. Surree kootu argitanii wuuu ta'ee iyyite kottaa maaloo. Kottaa na ilaalaa jima gaaf tokko. Isheen boo waan galtu yoo mee hin bulin. Mee iyyuu hin bulin. Kottaa, kottaas ni eega. Naannoo ma jirtu isin? Hojii koo ajjeesu. Kottaa, tole. Tole gaakoo. Jaarsa kana kan ta'e kun qaba. Inni wayii kukkute. Nan baraadhe jechuudha namichi kun nama nyaachiisa. Kan ta'e bugaa bakka ta'e sarpiraayizii tokko godhaa. Akkasumatti wayyuu akka wayyaa. Galoo! Labbati! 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 Na cabsi! Maali? Maalodha? Anuma gaa. Anuma anuma hojjettutti hojjettutti. Wayyaa seera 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 seera. Maali? Maaltu? Uy, maali? Maalu maalu nutti dhufu. Maali? Nutti dhufuullee dhuftu sa'aatii lamatti jetteen gurbichaaf. Lamatti? Lamatti hin jette. Lamatti Baasi hin baasi jette. maal qotoota kana maal suuraa baala biyya baasi baasi baasi. Maali? Maali qaanoftaa hin qaanofta moo? Maali? Maal? Ani kun takkaatu qabee hin beeku. Takka ila foon gaashee naa nyaachisu. Akka guun waa kanan cabdiiti. Kan ishee immoo ammaraatti kunaan asitti sin godhatti gaafa sin hin jiru. Maal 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 dafi maal? Maal isa maal gaashee. Asuma ciisu. Mummi hin dhufti hin dhufti. Sa'aatiin ishee ganaadha. Wayyuure gola. Si argadhee moo? Ilolfaa abbee. Baay'ee kiiloo baay'ee.